marga jiidhaa qabatee gaaddisa gaatti yaa'a. Rakkoo gaaffii isaa fidee maanguddoota harka kaa'a. Gumaan gumaata ta'a lollis araara qaba jaalalumaan wal hidhee jaalalaan wal adaba. As maqaachi maqaa Oromoon akka dadabaa bulaa qawwee sodaatee bibisatuu sodaatee bula. Oromoo maqaa akkasiidha akkasumaan guddanne. Walqixxummaan taphannaa isa tokkoo hin sagannu isa tokko dubbanne qe'ee diigamee jaallan gullukkoo dhagaa uffanne suutuma jennee deemna utaalchaaf deegaboodhaan lafaan kaasnu awwaara bokkuu keenya kabaja siiqqeen keenyas araara. Warri gumaa dhiigaatiif walajjeessuuf dhaadatu mallattoon irraa keenyaa siiqqee irratti tarkaanfatu. Adaraa seenaa jennaan inni tumayyuu danfee asii fachi utaanu adaraa siiqqee jennaan dubbinoo islaamaa ol jedhee waliin laalu. Gadaa jechuutti jedhu nagaa jechuudha hiikkisa. Nama aangoo kennutu akka waan aangoo fudhatu huccuu gatee hiikkisa. Dubbiitu akkas ta'ee wanta baay'ee xaxamee kaardii filannoo badee korojootu qatamee. Yoo barbaadani asuma kottaa gaafadhaa yookiin Ameerikaa bira sirni ililleef sirbaan aangoo walitti kennu gadaa qofatu jira. Warra lafaa kaatee qulqulluu fakkeessitu akka waan farra nagaatti Oromoo qo'adheessitu. Bara isheen uffata hin qabne bara isheen deemtu qullaa nuti gaabii uffannee bokkuu addatti dhallee sirna gadaatti buutu. Rakkina keessa keenyallee nama hundaaf gaarii hawwina. Daangaa namaan dhiinurii qottoo gasoo qarannee aammachuuf baachuu malee orduu fidduu hin baranne. Xaafii fi garbuu keenya itittuudhaan gurshinee nama bakka bultii hin qabne bara meeqa bulchine. Moggaasaaf guddifachaadhaan alagaa bira goone nama armoos inni malee nuti arma namaan oole. Nyaatee kuufeeran jedhu bal'aa dhagaraan diinaa buddeena afaan kaa'uudhaan akkuma keenya jiniina. Jiraachisnee jiraachuudhaan jiraachisnee jiraachuu dadhabne keessi keenya madaadha. Haa ta'uyyuuti malee annas bara baraanis dhuntoon keenya gadaadha. Qarooma jalqabaa dhiibnee kan Oromoon dhiiga isaan jarraa hedduutti ijaare warra kaanii qixxaachuu duubatti deebinaare. Yoo birri numa fiitti otuma booftan qaabtu yeroo isheettu lama tura malee dhugaan bakka nakkaabtu. Qawwee isaatti abdatee dhaadatus abbaan humna gadaa keenyaan jiraachuu boorii ittuma fufna. Egaa otuu akka fokottoofnee mana teenyu barbaade miila nuullaatu ture Waaqayyo sitti yaade hanga miila qabnutti immoo ni deemna akkamiin teenya. Oromoof Oromiyaa bakka hundumaa wal geenya jaalalaan manaa baane hojiidha kaayyoon keenya. Hojjennee fayyisna malee madaa ciqinee jilbaa hin qabnu yeroo oduu hin qabnu yeroo jilbaa. Amne dadhabne jennu halkanii guyyaa joorraa dhugaa badee barbaanna seenaa jige ijaarra. Buddeena nyaachuu miti harka dhiqatee mana seenaa jige ijaaruudha kaayyoon dhaloota kana. Akuukuu ceekaa gidduu
Akuukuu ceekaa gidduu warri keenya galchine warra galche gaafadha. Afuuftuu seenaa gidduu warri keenya dhalchine warra dhalche gaafadha.